Abiraam dastaadhaanii ana miti kan kanas irratti raawwate sammuun kee iyyaaduu ani osoon barbaadeera ta'ee ani qoftuu siin gahaa nama biraa na biratti hin barbaachisu jedheen ashamaa kam jirtu hordoftoonni lammiif yuutiib jalatti kan argamtan sinin jechuun jaaladha. Egaa subscribe like godhame sinin jedha alonduma keessatti yoo waaqayyo gaariidha waan ta'eef YouTube kana sinin jedha. Egaa haa ta'uyyuu malee faranjii fi dastaan dhufaniitoo jiru jechuudha. Egaa wanta yeroo darbee isa irratti taasifamee argitaniitoo jirtu hanga kanaatti tuffii maaliif akka ta'e waan nu barame hin beeknu udha kan isaan jechaa turanii kanammoo kan gochisiise yookiin Abiraamii yookiin Ermeellaadha kanii faranjiin jechaa ture jechuudha. Egaa Abiraam kana hin godhu sababni isaayyuu jechuudha wantoonni baay'een gaafa dhufanii Abiraam nama callisee zimmi jedhe bira darbuu nama mataa gadi qabudha jechuudha. Amma ammayyuu jechuudha Abiraam kan dudubbachaa yookiin immoo dhiirummaan itti dhadhagahamaa dhufe jechuudha. Maaliif jennaani obboloonni isaa akkasumallee namoonni baay'een dhiira ta'ee qoftonni jedhii kan jechaanii dudubbachaa turan jechuudha malee Abiraam harka namarratti hin kaasu ture jechuudha. Akka argaa turretti tiitiinnaa qaba jechuudha. Amma garuu egaa itti baay'ate jechuudha. Sanarraatidhaan kan ka'e egaa haa ta'uyyuu malee maaliif akka inni akkas godhee gaafachuudha kanii nuti barbaannuudha kan egaa faranjiin jedhe jechuudha. Dastaanis immoo wantoota yeroo darbee narratti ta'ee argitaniitoo jirtu jedhe jechuudha. Ilma dhiiraa tokko irratti haala kanadhaan kana gaggeessuun barbaachisaa mitiidha kan inni jedhe jechuudha. Faranjiin illee akkasuma ilma dhiiraa tokko irratti dargaggeessa 3 ta'anii haala kanadhaan bishaanitti nannaquun barbaachisaa hin turredha kan jechaa ture jechuudha. Gidduu kanatti obbo Abiraam dhufe jechuudha. Shaashambaa jechaa fi akkamitti fure yennaaniin isayyuun odeessita maamina kan inni jedheen jechuudha. Inni sababni isaa jennaani situ kana godhee maaliifi kana narratti raawwachuu dandeesse yoo barbaaddeetta ta'e ifaan ifatti maaliif natti hin dhufiini jennaani ani yeroon kana taasisu hojii hin dhabne ani nama hojii qabudha sifaanannaa kana godhuu hin qabu ani dhimmas irraa hin qabu qimis irraa hin qabu innaa kanadha jechuudha. Innaa sana booddee maaliif isaan hin gaafatiini maaliif akkas nagootan jettennaan buchulloota keetidha saroota keetidha si jala deemu waan ta'eef si ergeessitu kana narratti raawwate isa kanaafiyyuu maaliif akkas goote animmoo allayyaa isaan naquu wallaallee lafa isaan jiran beekaa iddoo isaan jiran beekaa bilbila kiyya na harkaa fudhataniitu jiru bilbila koo keessa immoo faayila garaagaraadha kan jiru ani waan inni isaan taasisuu anatu beekaa jennaanii ana akka nama kamiyyuu viidiyoon ilaalee viidiyoo irraanii argee kan inni jechaa ture jechuudha. Egaa sobadhaadha kan inni jedhe jechuudha. Booda irratti faranjiidhaan dubbadhu maaliif calliftaa jennaanii akka asoftaniif jedheen jechuudha. Egaa faranjiinis immoo isaanidhaa fi ogummaa yookiin immoo dandeettii qabaachuun dubartii jala kaachuu dubartii tokko geeddaruudha jennaan haasawa keessa reeffadhu. Akkasumas immoo isaan haasa'e kan jettuun inni maal akkasii godhuu fi iddoo isaa beeka inni situ lafa isaa hin beekne kan jedheen jechuudha. Gidduu kanatti simitiidhaayi jaalalleen ishiyyuu jedhe jechuudha. Jaalalleen eenyu jaalalleen Ruutaa ta'uu Ermeellaa ta'uu iddoo kanatti adda hin baafne jechuudha. Haa ta'u malee gaa'ii tokko waammatan kan nama ajaa'ibu jechuudha. Faranjiin asii Abiraamiin waammate Ermeellaan asii Ruutaadhaan waammatte maal jedhame maal tagallatse jechuudha. Innaa woomane innaa jedhuun immoo Ermeellaadhaanii haasawa kee sirreeffadhu Ermeellaanii akka ati taasoftu kana miti maalummaa ishiin beektu jedheen jechuudha. Falmeef jechuudha. Abiraamii falmiif dhugaan sin jedhe falmiif sin jechuu jaalanna mirga keetidha.
kan barbaadde jaalachuu kan barbaadde fuudhu maallu shaggareen isinii taanaani. Egaa kanarratti jechuudha gaayii dhaga'uu hin dandeenye jechuudha ati sammuun qabdu yennaan hojii koo maal ta'ee gatee minamina yennaanii ani Awurooppaa moosarraan dhufe jettee odeessiteetta ati garuu nama baadiyyaarraayyuu dhufe miti waggaa 5 jiraadheera jettee yuunivarsiitiis baradheera kutaa tokko kaasee hundumayyuu xumureera jettee dudubbachaadha kan turte kanaafiyyuu sammuun kee yaadu sammuu kee jijjiirradhu kan inni jedheeni. Egaa hojii inni qabu sin argine dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha ani ooma Awurooppaadhaan dhumne isa dhugaan sinin jedhe ifaani fadha jira mucaan kushushi kan jedhe jechuudha nama biddeena nyaatee quufeeyyuun fakkaatu isa dhugaan sinin jedhamu kan Awurooppaa maalii jedhaati kana keessa sin galu ture jechuudha nama jireenya mataa isaatii jiraachaa ture xaaxaa kana keessa galchitanii hedhe faranjiinis jechuudha ofiimmee keessa galee faranjii sintu fidee dhufe buttaa jiraadha mucaan Abrahaam jechuudha hin beeka koomenii kana malee jechuudha akka hiriyaa keessan ta'ee sirrittidhaan inni beeka jechuudha yookiin immoo goolii kana keessayyuu namicha kana ermeellaanuu galchuu dandeessi jechuudha gaafas immoo attanii akkana nutti baatanii akkasii jettanii hin beeknu jechuudha yeroo namni akkasittidhaan bishaan namatti naqee gommaa namarra naqee shiroo butbuxee namatti naqee sana booddee immoo jechuudha haala kanadhaan nageenyaadhaanii otoo warra akkasii isa godhe sana osoo hin argatiin nama achi keessa hin jirre waammatee argachuun isaayyuu kun diraamaadha jechuudha jalqaba irratti yeroo darbee Biruuk fa'ee argataniiru Ruutaa fi Faranjiin jechuudha ati akkamittiin isaan hin arganne eenyu maqaan isaa Amiruu maal jettan isaan akkamittiin arganne Abrahaamidhaan akkamitti argachuu barbaadde sodaatteeti jechuudha si galee inna dammo jechuudha sodaatteetidha kan Abrahaamiin jettu Abrahaamiin si sodaatee miti jechuudha Abrahaamiin dubbatu malee oma waan sodaatu hin qabu ammanuma isaatu natti fakkaata uumama isaa kennaadhuma isaa fakkaata innaayi atisi Ruutaadhaanii jaalattee miti goolii kana keessa Roobels galchee zoor sirraa jedhee siin jechuu jaalanna malee homaa jaalalli Ruutaa raasi qabees miti Ruutaanis jaalattee miti Faranjiinis immoo Ruutaadhaan heerumsiisuudhaaf miti boruudhaan namoonni baay'een itti dallanu kana hin godhu hin beekne nuti amma sin irratti barreetoo jirra jechuudha siiras bilbila kiraayanaaf adeebisanii jedhe ani yoo akka carraa ta'e bilbilli kee isaan harkaallee badee jiraatirallee ta'e siibinnaa bilbilli kee sii galaa kanarraatidhaan kanaaf immoo kan akkana si gochaa jiru arraba kee ta'edhen arraba kee hidhadhu qoxxobadhu ilma dhiiraa ta'e qofxonni jedhii iddoo kee beekii lafa kee barii kan inni jedheen jechuudha sana booda Faranjiinis bakka waan baay'ee tokko dudubbachuudha kan barbaade maaliif akkas goote maal gaafanni jedhu jechuudha ilaana sitti lachan keessaniyyuu dallansiiseen deema hin dallantu walitti buunaa kanaafiyyuu wanta na waamtaniif qofa natti hima ani hojiirraan dhufe ani nama wanti baay'een heeggatudha halaafinnati baay'ee nama qabudha nama hojiitidha akka keemiti ani yeroo bashannanu hin qabu yeroo maal ta'uun qaba Abrahaam jennaani hojiin kee ermeellaa sifachi oofuudha jennaan haasaa kee sirreeffadhu dubbii kee toora galchii jedheen jechuudha kaafara Abrahaam jechuudha sana booda jechuudha gaafanni waan argetti dubbatu sammuun kee kun yaadu hedhee qubasaa gaafanni irra kaa'u nan qabatiin jechaanii ture jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf homaa waan tokko bakka jechuun isa dhugaan sinin jedha Abrahaam hin caala baasawee maalumaan iyyuu jechuudha fara mannoo dastaadhaani inna dubbatullee jechuudha yeroo darbe gaafa Ermeellaa fi Abrahaam illee waamanii jechuudha gara Ermeellaa fa'i kokkolfaa locococ jedhee jechuudha surree kolbutadhu saqqii keesseraan inni hidhattu maaliin taatullee jechaanii tashoofallee kan turan jechuudha lophophi jedhee jechuudha na hin fakkaatu Ruutaadhaan matsumayyuu jechuudha dhugaan sin jedheen ta'uuf en ta'uufi in ta'uuf jala mureen sinitti ma Ruutaadhaa fi nama akkanaas miti dhugaa dubbachuudhaaf waaqayyoos gargaarsaan hin baasiin sinin jechuun jaaladha yoo Abrahaam akka carraa ta'e Ermeellaa fuudhellee jechuudha
Hiikellee ruuttaa deebi'ee fuudhunsaa waan hin oolle. Kuni isa dhumaati. Betti mucaa tokko biyya keenyadhanna. Jira baazawwee jechuudha. Gara waggaa 21 lama akkas yeroo wayi dubbadhee natti fakkaatenna. Haadha isaatii fi abbaa isaatu walii kee haati isaa gara waggaa 4 teesseetu heerumte jechuudha. Abbaan isaa akkasuma hin fuudhee jechuudha. Lafa ishiin heerumtetti ishiinis daa'ima hin godhanne innis daa'ima hin godhanne jechuudha. Mucaan kun guddachaa dhufe jechuudha. Fira biratti galee bakka baay'ee hojjetaa otoo hojjetu motora bitatee bakka hojiidhaan baay'ee hadeeme jechuudha. Nama guddaa ta'e jechuudha. Gaafa kana abbaa isaa haasofsiisee haadha isaa haasofsiisee haadha isaa gaahila diisisee abbaa isaa gaahila diisisee jara lamaan walitti deebisee har'a garuu jireenya isaanii jiraachaa jiru jechuudha. Isa dhugaan siniin jedhee edda walitti deebisee waggaa 3 waan akkasii ta'e jechuudha. Kanaaf iyyuu yookiin luultu walitti deebisaa yookiin immoo jaalala dhugaa keessa isaanii jirutu walitti isaan deebisee waliin isaan jiraachisaa. Mee keessaa baame keessaa galaame dhugaa dubbachuudhaan mee jechuudha. Warri buttaa jiraa kun Abrahaamii fi Ruutaan viidiyoo isaanii yookiin immoo waan isaan irraa dubbatan keessa jiran taana hin dhufan maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha. Mikiinaa ta'uu barbaadaniit as kana baanii haasa'uu jechuudha. Maal yoo dhuguma reebamteetti yoo dhuguma miidhamaa taateetti ta'e dastaan maal hojii Abrahaamiin bira dhufte? Maal hojii? Abrahaam fataa jedhi dhugaan siin jedhe fataa bakka. Ministirii gammaa samoona kana bibbitachuu jalqabe hidhachuu jechuudha. Warqii biteen si'asa kana iyyuu jechuudha. Hin fakkaattu bakka. Hojii jedha jechuudha. Sayyuu waan tokko hin qabdu hojii jedheen qola samoona kana argitan naan si agarsiisu ija keetiin hin argita mana jedheen jechuudha. Kanaaf iyyuu anarraa bu'ii akkasumas immoo ijoollee isaan tokko dhawaameti gaafadhu. Kan immoo akkanas godhes goosisas immoo hojii keedhaa kan inni jedheen jechuudha. Sana booda achumatti jechuudha itti himee ammatti himuu qabu isaanii gatee biraa deeme jechuudha. Isaanis immoo kun hundumtiyyuu niqatiidha tuuffiidha. Maaliif akka akkas godhan namaaf hin galu. Wanti hundumtiyyuu immoo iddoo mataa isaatii qaba lafa mataa isaatii qaba kan hojii isaanii hin argatu. Abrahaam immoo kan inni qabatee qubna gara haasaa gaarii osoo hin taane hin qallada qoosaadha. Jireenyi immoo qoosaa miti. Dhagaa kan isaan jedhaniini hin argina waan nama singootan hin argina. Walumaan jirra itti fufaa hordoftoonni keenya immoo mee lammiif YouTube kana subscribe godha subscribe biraan darbina sinin jechuun jaalladha baay'een sin jaalladha.